Jedhanii sodaatan amma intarneetii irratti gurguramaa jiran. Hambaalee qulqulluu ta'an kan bar durii harkaan barreeffamu dabalatee, kitaaba qulqulluu fi maraawwan adda addaa weebsaayitii eBay jedhamu irratti gurguramaa jiran. Afaanii fi seena afaanii qorachuun Yuunivarsiitii Hamburg, Jarmanii kan jiru Dr. Hegos Abraha eegii waraanni kun eegalee dhimkaan hordofaa jira. Ammaa waan hubatee akkanaan BBC Newsday hima. Yeah, I have been assessing that. Gadaamonni fi bataskaanawwan hedduu akka reebamaniif mancaan qorachaa turre. Meeshaaleen durii keessa jiran ammoo humnoota mootummaa Itoophiyaa fi Eertiraatiin yookaan hatamanii yookaan ammoo gubataniiru. Qabeenya hataman keessaa gariin barreeffamoota durii umurii dheeraa qabanii fi gati jabeeyyii ta'anidha. And precious archaic manuscript. Kun waa'ee aadaaf seenaa waan ta'eef, meeshaaleen hatam kun gatii hagamii gurguramaa jira gaaffii jedhu ogeessi kun akkanaan deebise. Averagely, it's in Giddugaleessaan doolaara mana 100 keessaan gurgurtaaleessaan doolaara barruu durii tokko qofa garuu doolaara 1000 oliin barruu durii tokko kanarraa garuu doolaara 1000 oliin 200 300n gurguraman, kaan doolaara 200 300n gurguraman. Dollars. Hambaleen aadaa fi seenaa Tigraay fi Itoophiyaaf gati jabeeyyii ta'an kun harkeenuu galuu danda'a jettee yaaddaa gaaffii jedhu akkanaan deebise. And they are Hambaaleen kun ummatichaaf gatii guddaa qabu. Walumaa galatti dhimma jireenya hafuuraa fi yaadannoo akkasumas eenyummaa hawaasa Tigraay fi Itoophiyaa akka addaatti ilaaludha. In Ethiopia. Ogeessi afaaniif seenaa kuniin eenyutti gabayaa online eBay jedhamu kanaatti meeshaalee samam kan gurguree hordofaa jirraa jedha. Kan malee gurgurtaan kun akka dhaabbatuuf maaltu hojjetamaa jira ka jedhu akkanaan ibsa. You can have a general Eessa akka meeshaaleen kunneen dhufan hubannoo waliigalaa ni qabna. Fakkeenyaaf, akka qorannaa kiyyaatti qabeenyi hambaaleen 29 ta'an eBay irratti gabaaf maxxanfaman keessaa 14 Aksum qofarraa kan dhufanidha. Kanaafidha kan nuti amma waraana yeroo ammaa kana waliin wal qabatu jechuun shakkaa jirru. Eenyufaatu hatee seeraan ala dabarsa ka jedhu beekuudhaaf sadarkaa kanatti rakkisaadha. Haa ta'u malee, ulaan isaan ittiin bahan tokko tokko karaa Sudaan, Keeniyaa fi kaaniinidha. Gareen ta'e hambaaleen kun gati jabeeyyii ta'uu isaanii waan beekaniif gabaa oonlaayinaa akka eBay kanaaf dhiyeessu. Isaan qunnamuudhaaf yaalii taasifneerra, garuu hin deebisan. Haa ta'u malee, kun gahee ogeessa tokkoo miti. Dhaabbileen idil addunyaa dhimma kanaaf itti gaafatama qaban akka Interpol, UNESCO akkasumas Blue Shield jedhaman hordofuu qabu. Akka dhuunfaatti osoo hin taane dhaabbileen itti dhiyeenyaan hordofuu qabu. Things, so responsible institutions should approach them. Oduu biraatiin, godin Qeelem Wallaggaa aanaa Gidaamitti namoonni ajjeefamanii jumlaan bakka tokkotti awwaalamu oduun jedhu sobaa jedhan. Eejensiin Pirees Itoophiyaa dhiyeen kana aanaa Gidaamitti namoonni 168 ajjeefamuu fi reeffi namoota 87 bakka tokkotti awwaalamuu gabaasee ture. Hoogganaan bulchiinsa fi nageen godin Qeelem Wallaggaa obbo Tasammaa Waariyoo ammoo oduun tun eessa akka dhufte hin beeknu jedha. Gaafiif deebii hangaan kun Zalaalem Taaddasaa waliin taasisan qulqullina waan hin qabneef akkasitti deebinee isiniif dhiyeessin. Inni sobaan dhageenyee ijoolli ta'e wallaallee jirra. Godina Qellem Wallaggaa aanaa Gidaamitti namoonni ajjeefamanii jumlaan bakka tokkotti awwaalaman oduun jedhu soba. Miidiyaaleen gabaasa kana eessaa akka fidan hin beeknu. Kan obbo Ibsaan jechuu barbaadanis kana hin turre. Waa'ee aanga'oonni ugguramuudha malee. Namoonni ukkaanfaman jiru. Du'uu isaanii garuu hin beeknu. Reeffi jumlaan awwaalamee argames hin jiru. Ji'a 2n dura hoggantoonni siyaasaa fi nageenyaa aanaa Gidaamii lakkoofsaan 50tti siqan ABO Shaneetiin ukkaanfamanii fudhatamaniiru. Jarri kun ni du'anii fi lubbuun jiraachuu isaanii haga ammaatti hin beeknu. Oduun ajjeechaan raawwate saba Amaaraa irratti jedhu sobadha. Reeffi nama ajjeefamee argame hin jiru. Ka ukkaanfamee ji'a 2 dura fudhatame hoggansa siyaasaa mootummaati. Geggeessitoota ugguraman keessaayyuu sabaan Amaara ka tahe hin jiru. Sabummaa isaaniin osoo hin taane hoggansaa fi hojjettoota mootummaa waan tahaniif ukkaanfaman. Gidaamiin ji'oota 2 tahuuf harka hidhattoota ABO WBO jala ture amma to'annoo mootummaa jala jira. Amma hojiin misoomaa fi daldalaa karaa nagaan geggeeffamaa jira. Tibbana aanaa Gidaamiitti qofa barattoonni 1000 ol qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa fudhataniiru. Eegii oduun awwaalchi jumlaa kun dhagahame, paartileen siyaasaa Kaakizeemaaf Abiin ajjecha lammiilee nagaa erga'uu dhaabbachuu qabaa jechuun balaaleffatan. Abiin ajjechaan jumlaa Qellem Wallaggaa aanaa Gidaamii keessa geggeeffame saba Amaara irratti kan xiyyeeffatee jechuun ibsa baase. Ajjecha kan keessatti hooggansi mootummaa gariin qooda qabaa jechuun Abiin ibsa baaseen himate. Izeeman gamisaatiin mootummaa nageen lammiilee isaa eegsisuu fi itti gaafatamummaa isaa haalaan baachuu dhabuurra kan ka'e ajjechaan akkasii irra deebiin raawwataa jechuun ibsuun isaa DW'n gabaase. Haaluma wal fakkaatuun, Koomishinariin Koomishinii Poolisii Oromiyaa Araarsa Mardaasan oduu Gidaamitti namoonni ajjeefamanii jumlaan awwaalaman jedhu sobtaa'uu afgaaffii isatti waliin godhan irratti dubbate. Ajjeecha jumlaa kan raawwachuun kan himatame Waraanni Bilisummaa Oromoo gochichi waakkatee jira. Dubbi himaan idil addunyaa WBO Oda Tarbii gochi dhaabni isaanii raawwatee jedham kana oduu sobaa miidiyaaleen mootummaa tamsaasan jechuun Twitter isaanii irratti barreesse. Dhaggeeffattootni amma oduu gaggabaaboo addunyaa isaanii dhiyeessaa. Jalqabaan, Addi Bilisummaa Oromoo dhaabii biyya bulchaa jiru hidhamtoota fi maatii hidhamtoota hiraarsuu akka dhaabu ibsa baaseen gaafate. Jarmiyaan hoogganoonni isaa hedduun sababoota adda addaan mana hidhaa keessa jiran kunin ibsa baas keessatti dhaabni badhaadhinaa kan biyya bulchaa jiru addaatti miseensotaa fi deeggartoota baa'oo hiraarsuu jabeessetti fuufee jechuun komate. Caasan nageen PP hoogganoota fi miseensota baa'oo seera laan hidhuuni manneen hidhaa keessatti adeemseera tokko malee daraaraa jira jedha. Paatiriyaarkiin amantaa Ortodoksii Eertiraa waggoota 10 oliin mana hidhaa kajal ture Abbuuna Antooniyoos du'aan boqochuu isaanii hime. Lallaba Wangeelaa kutaa Kaaba Ameerikaatti miseensa kataan lubni olaanaa Gabriel Mikaa'el Yohaannes BBCtti akka himetti, dureen amantaa kunin kalee du'aan boqote. Yuugandaan ga'ee walitti bu'iinsa Democratic Republic Kongoo keessatti qabdii jedhamee fi doola miliyoon 325 akka kanfaltu gaafatama. Manni murtii akka idil addunyaa Yuugandaan bar 1998 2003tti akka humni bira weerareetti dambiiwwan addunyaa cabsitee jedhe. Yuugandaan naannoo baha DRCtti bakki Tuurii jedhamtutti du'aatii namoota 10,000 akka 15,000 ta'aniif sababa taatee jedhan. Wayitaa muddamni daangaa Yuukireenii fi Raashiyaa irratti yaaddoo ta'ee jiru kanaatti, Raashiyaan Beelaruus waliin shaakal waraanaa guyyoota 10f gochuuf. Cold War booda kun yeroo jalqaba kan Raashiyaan bobbii guddaa akkana biyyattiitti ergite. Ameerikaan shaakalii waraanaa kun muddam dhimma Yuukireen irratti jiru akka hammeessu jette. Haalli hidhamtoonni manneen hidhaa Saawud Areebiyaa keessa jiran guyyaan hammaachaa deemaa jedhan. Hidhamtoonni kunneen haala hamaa keessa jiraachuu dhaabbilee mirga namoomaa hedduun ibsaa turan. Haa ta'u malee, jijjiiramni argame hin jiru. Umar Muhammad kan mana hidhaa Alshumaayisii magaala Jiddaa keessa jiru namoonni hedduun dhukkubsatanii jiranii jedha. Namni fuulli isaa manni foon irraa dhumee qunca'ee yoo dhukkubsate dawaan hin jiru. Maaliif, amma dhukkuba adda addaa jira. Amma dhukkuba kana yoo dhukkubsate namni, ilmi namaa kun foon ofooqeetuma kalaas bishaan qaqqabataa fuula kanarraan dhufuun dhibbaa dhibbatti jira manidhaa guutumaan guutuu keessatti. Nu bira amma namni dhukkubsatan amma harka dhibbarraa, wallaahi laziim, nama hedduu ciciisaa jira. Amma dimmeen hin jiru. Har'a hulaa tumnee tumnee kunoo nama meeqa ciciisa, bishaan irra guurree kana ciciisaa jira. Maaliin Uummatni Oromoo dhukkubsatan? Bal'aan Warri ijoolleen tun maaliin dhukkubsatti? Dhukkubni kun kaan amma dhukkuba tokko jira, ka qaama nama nyaatu tokko, dhukkuba hasaasiyyaa jedhaniin agarte. Dhukkuba hasaasiyyaati amma wanni faca'ee jiru, ilma namaa miidhaa hedduurra geessaa jiru. Kaan hanqinuma nyaatati amma. Hidhamtoonni man hidhaa Riyaad akkanuma rakkoo hamtuu keessa jiraachuu himan. Dhiyeenya kana namni tokko isaan bira dhukkubsatee dhiig diddiguu Shariif Abdulmaalik nutti hime. Dhiyeenya kana guyyaa 3 dura jechuudha. Iddoo nuun dura balbala kutaa nutti aanu kana keessa, kutaa san keessatti mucaan dhukkubsatee dhiiga dhoqqifatee jechuudha. Balbala amma nuti jirru kana kan hungamaa kanarraa gabbaasanii isa dhiiga dhoqqifataa ture san ijoolleen viidiyoo waraabdee Feesbuukii fi garaa Tiktookiitiin maxxansaa turte achirra. Mucaa ammoo yeroo san baasan alatti laafaa baasan du'uu jiraatu hin beekne, siree yookiin wasaasaarra fuudhanii kutaniin. Ammoo ergasi dhufanii guyyaa 2 asirii poolisiin nama 100 geessu ijoolletti seentee abalu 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 warra maqaan akkaawuntiin Feesbuukii isaanii maqaa isaaniitiin jiru achirra live waraabee fi ka Tiktookii irratti waraabee san maqaa yaamtee achirraa fuutee cafeeytee kutaa nama 200 guutuu cafaqanii akka malee miidhanii, ijoollee kaarabaa jechuun ifa elektirikiidha, baatirii elektirikii hunda itti ibsaa ulee elektirikiitiin rukutanii tumanii asii fuudhanii namoota sadeen Feesbuuka isaanii irra maxxanse san hucciisan. Hagaarraa bakki geessanis hin dhagayamne. Dhiyeen kana aangaa'onni mootummaa Itoophiyaa Saawud Areebiyaa daawwatanii turanii, eegi isaan dhufanii oma isanii jijjiiramanii. Aangoonni mootummaa Itoophiyaa namni dhufe marsaa intarneetii irra numa garra malee bakki dhufan hin beeknu. Magaalaa Riyaad dhufan ja'a. Bakki isaan dhufaniif, wanti isaan dhufaniif, wanti nuti irra jirru nutti cime. Amma ergasi wanti furmaata argate tokko hin jiru. Murtii Dhuga Sanyii, dubartii magaala Naqamtee dhalattee guddattee biyya Ingilaandii keessatti kilab saayikilii hawaasummaa Pelsall Social Cycling Club jedhamu keessatti hirmaachaa turte. Amma gara biyyaatti deebi'uun manneen barnoota lama keessa shamarran 13 calaaluun kilab saayikilii shamarranii hundeessite. Kan dabalatee hojii tololtummaa hojjechaa akka jirtu BBCtti himte. Akkamitti UK keessatti ispoortii saayikilii jalqabdee fi maaliif biyyaatti akka deebite Habtaamuu Xibaabuutti himuun jalqabde. Saayikilii kanan itti eegale, maatiin koo keessaa saayikilii baay'ee kan jaallatan jiru. Isaanumaan ni ilaala jedheen al takka deemee, al lammaffaa saayikilii qabadhee ba'ee. Achii booddee isaanis kilabiidhaan hammatamanii gatii turanii fi maaliif immoo kilabiidhaan hin yaaltu, shaakaleedhaaf gaariidha, muuxannoodhaaf gaariidha jennaan immoo gara waggaa 5n dura kilabiidhaan hammatameen jalqabee jechuudha. Yoom gara biyyaa deebitan? Waggaa tokko asitti hin deebi'e. Akka biyyaatti maaliif hirmaannaan dubartootaa achittis hamma gahaa miti. Kana irratti dabalatee immoo namni gurraacha Afrikaas ta'ee badaa gara saayikilii kanaarra hin jiranii, baay'een namaa kan jiru gara fiigichadha. Kanaaf jennee gaafa nani biyya dhufes yaaduma kana qabadheen dhufee, biyya kootti immoo maalan gochuu danda'a isa jedhuun jechuudha. Ispoortii saayikilii akka magaala Naqamteetti yookaan akka naannoo Oromiyaatti maal fakkaata, keessattuu gama dubartootaatiin waan jedhu maal taajjabdansi? Egaa, magaalaa Naqamtee biyya dhaloota kootiis beeka. Kanaan duras saayikiliidhaan ijoollee durbaa shamarranis badaa hin argine. Ammas immoo jijjiiramaa hin argine dhugaa dubbachuudhaaf. Haalli jirus ijoollee dhiiraatiif mijata malee ijoollee durbaaf miti. Kanarratti dabalatee haalli karaa keenyaas baay'een sodaachisa. Lammaffaa immoo saayikilii mayyuu argachuudhaaf kiraayiidhaan yoo ta'e malee namni dhuunfaadhaan qabaatee oofuudhaafis hin rakkisa. Akka biyyoota gara biraa, fakkeenyaaf Baardaariin naqee ilaaleera. Hawaasaas akkasumas karaa kaaba kanaa ilaaleera. Baay'ee sochiin hirmaannaan dubartootaa shamarranis baay'ee bareedaadha. Guyyaan illee kennamee fi guyyaa sanbataa irratti namni makiinaa oofuullee dhiisee karaan banamee saayikiliin akka isaan oofanii hin godhama. Kara kana akka Naqamtee duwwaatti otoo hin taane akka Oromiyaattis baay'ee hirmaannaan hin jiru kana hubadha. Kilabni isin hundeessitan kun maqaa qaba, maal jettanii moggaastanii? Sana booda immoo adeemsisaa maal fakkaata ture? Maqaan isaa Kilabii Saayikilii Shamarranii jenneerra. Kan hundeessine 2021 irratti. Mee kilabiin kun eessa akka ga'u yaadni keessan yookaan mul'anni keessan? Kilabiin kun kanan yaadu gara fuulduraatti egaa ijoolleen shamarran kun dandeettii saayikiliidhaan duwwaallee otoo hin taane haala barumsa isaaniitiin, naa'umsa isaaniitiin akka ijoolleef fakkeenya ta'an hin barbaada. Inni lammaffaa, kana keessas immoo darbanii piroofeeshinaalii warra saayikilii oofuu barbaadanii fi biyyattis ta'ee Oromiyaas bakka bu'anii, Itoophiyaas Afrikaas bakka bu'anii akka isaan maqaa nu dhoofsisan yaada. Ogummaa barattee baayookeemistiriin waggoota baay'ee qorannoon hojjechaa turte kan dubbattu Murtiin, piroojeektii kilab saayikilii dubartoota magaala Naqamteetti hundeessiteef gargaarsi maallaqaa fi haamilee biyya turtee UK irraa argachuu himte. Gara fuuldura garuu bulchiinsa magaalaa waliin hojjechaa akka jirtu ibsiti. Dhaggeeffattoottiin, sagantaan irra aganuma. Nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jenna. Mammaasi galgal kanaa "Foon saree irra bulee sarumaan nyaata." Hiikan isa maani? Comment keessan nu beeksisa. Sagantaa kan qopheesse Biraanuu Gammachuu, gam teknikaatiin Deemis Basaaru, keessaniif dhiyeessaan Asli Galgalooti. Ak boriisaatti akkana nagaa waaqa kee bulaa, oraa bulaa, deebanaa hangafamaan dhan bulaa.